Araarama Rabbiin qajeeluun beessa. Waa'eef sadaqaan balaa qabbaneessa. Yaa mootirra keessa jaarteen hundi kini ilaahii keeti galanni. Dhagaa bulisuu rakkoon fedhe kamuu badii keenyaa malee nurratti hin argamu. Waa malee biyya akkas nurkatti hin laafamu kun dallansuu Rabbiiti ta'uun hin shakkamu. Akka ilmi namaa dhaga'ee gorfamu dur dubbate Rabbiin waan balaan uumamuuf fabimaa katabat aydiikum kan Qur'aanni himu. Abbaan of rukutee waa of hin dandamu jedhama mammaa isaa yeroo dubbatamu. Badii malee Rabbiin makluuqan dollomu gariin ni mul'ata gariin yoo dhoyfamu keessattuu bara dabre zulmiin hojjetamu. Ajaa'iba meeqa argaa turre namuu cubbuu dilee bahe miskiin nazzabamu. Balaawwan uumamuuf yakki baay'annaan ilaahii keeti galanni. Yaa Rabbii baay'atte miidhaanii rahmataa nuuf godhi rahmaani addunyaan guutamte zulmiini haqa fi dhabe bar miskiinni. Miskiinni booyaara ni gaarta halkanii guyyaa si warwaata ati nuuf godhime furmaata kadhaa miskiinaa si awwaata. Argaa wal jibba hundummaanii waliddiin uume abbaa ilmaanii rahmanni jidduu fuudhamnaanii barakaan bade hin gartaanii. Zulmiin baay'inaan lafa keessa addunyaaf jecha wal ajjeesa Rabbiin dallanee kunoo barnutti jiruun qalee bakka hundatti. Yaa Rabbii baay'atte miidhaanii rahmataa nuuf godhi rahmaanii. Addunyaan guutamte zulmiini haqa fi dhabe bar miskiinni. Jiruu gabaabduu tana abdatee meeqatu miidhaa hojii godhate zulmiin hamaadha nu taa hubannu akkan salphanne gaafasii deemnu. Waa'ee zulmiidha Rabbiin jabeessee haraama jedhee nabiyyiif ibse adhamiitullee uguruun geettu gaafii Rabbiirraa beekna jaan baatu. Zulmiin baay'atee karaa hundaanii faashina tahee dirree baanaani kun qabeenya kee qabeessi saamaa haqa ofii dhabee meeqan miidhamaa. Haqii barbaannaan taate yakkamaa maaliif dubbattee dhaaf ajjeefama ragaan kijibaa birriin bitame haqa ofii dhabee meeqatti hidhame. Yaa Rabbii baay'atte miidhaanii rahmataa nuuf godhi rahmaanii addunyaan guutamte zulmiini haqa ofii dhabe bar miskiinni. Yaada duniyaan hunduu guutamne miidhaa isiillee yoomin yaadanne bakkuma hundaa walitti ka'ee baadiyyaaf magaalaadha yoom jedhee. Daangaa wal dhiibaa qotee bulaanii haqa abbaa tokko fudhatumnaani daangaa dabaruuf yoomuutti yaada haqa namattis karaa barbaada. Dhiis obboleessaa keessaa mini haqa namattis daangaan darbini bololli duniyaaf qalbii yoo hite bar lubbuu tantee akiraa miite. Ganda deemnaanii galuun hin jirre qophiin akiraa silamee ture addunyaaf jecha nu wal dorgomna mee akiraadhaaf yoomiin qophoofna. Yaa Rabbii baay'atte miidhaanii rahmataa nuuf godhi rahmaanii addunyaan guutamte zulmiini haqa fi dhabe bar miskiinni. Miizanaa hidha kan naggaadelle meeshaa qaaleessa gatii dabalee. Dharaan kaakatee nama gurguraa akkanaan deemnaan badde akiraan. Addunyaa dhiqqoof maaliif dhaamana duniyaa dhiifnee irrumaa yaana. Turrullee bulluu asirraa deemnaa gaafii Rabbirraa akkamiin baana. Duniyaa tanaa guddoo kaasetu duroomuuf jecha kan namaa samtu. Hagam jiraattus qabri mannini haqa obboleessaa dhiisin nyaatini. Hunduu dhagayaa kan hin dhagenne miidhaan dukkana akka hin daganne. Adhamiitullee uguruun geettu akiraadhatti dachaan kaafaltu. Haqin dhaabamee zulmiin moonani duniyaaf jecha wal ajjeefnani. Kun nu hiisisaa kun ni hidhamaa diina hin se'in obboleessumaa. Obbolaa lama walit diinome duniyaaf jecha haqqin dhoofame. Haqi namatti daangaan darbini obboleessa kees dhiisin miidhini. Yaa Rabbii baay'atte midhaani rahmataa nuuf godhi rahmaani addunyaan guutamte zulmiini haqa ofii dhabe bar miskiinni. Haqi ilma namaa Rabbiin jabeesse haqa ofii irraa kan namaa cimse. Bahraqiin namaa diqqeenya hin qabdu Rabbiin sodaadhu kan nama miitu. Atiin hojjataa namaaf hojjatu amaanaa dabar kan at baadhattu. Amaanaa baattee lafan kaayini hojii hojjattus hin balleessini. Abbaan qabeenyaa hojjataa qabdu hojjataa kan kee bar miidhuun qabdu. Haqa hojjataa eegi sirnaanii dafqa isaa kenniif hin dhoowwatinii. Daangaa godhanii kunoo waa hundaa hayyoon addunyaa nabiyyal hudaan. Haqii dabsinaan miidhaa jedhama fuuldura Rabbiitiin gaafatama. Yaa Rabbii baay'atte miidhaani rahmataa nuuf godhi rahmaani addunyaan guutamte zulmiini haqa ofii dhabe bar miskiinni. Meeqatu hojii godhe saamicha mala baafate hannaaf ajjecha. Duniyaa badduu tana abdate kan nama miidhu hojii godhate. Saami ajjeese nyaataqqi nama diina hin se'in hedduun fiiruma. Obboleessa ofii addan qusatu hidhuuf ajjeesuudhaaf ariifatu. Dharaan kaasasee wal buusaa hidhaa duniyaaf jecha namni wal miidha. Zaalimni yoomuu lubbuu fi miidhaa tumsas hin qabu Qur'aanaa jedha. Yaa Rabbii baay'atte miidhaani rahmataa nuuf godhi rahmaani addunyaan guutamte zulmiini haqa ofii dhabe bar miskiinni. Addunyaan kunoo waraana faarsaa meeshaa ammayyaa walit dhukaasaa. Bu'aa siyaasaaf lubbuun taphatu bombiif dirooniidhaan wal darbatu. Taankiif jettiinis kan bitamuu fi humna fi qaban wal garsiisuu fi meeshaa waraanaa haaraa humnaanii namarra laalaan akkan tahini. Yoo wali bu'ee bar arbii lama marguma qofaa jiddu miidhama jettee mammaaktee Oromoon kalee anuu siif himee yookasii galee. Miskiinni boo'ee bakkuma hundaa addunyaa guutuu adda hin garta. Hedduu namaatu biyyarraa ba'ee kan Rabbiin fedhee lubbuudhaan bahee. Faashinaa tahee silaayyuu miidhaa lubbuu balleessuuf wal waama cidha. Daa'imman meeqaa taadha ofii dhabee dachiin haa beeku kan bombiin gubee. Addunyaan guutuun dibbee rukuttee lubbuu balleessuuf itti wal waamtee. Kanaaf dallanee Rabbiin barnutti jiruun qaala'ee bakka hundatti. Yaa Rabbii baay'atte miidhaani rahmataa nuuf godhi rahmaani addunyaan guutamte zulmiini haqa ofii dhabe bar miskiinni. Abbaan aangoodhaa biyya bulchitu abbaan murteedhaa waa murteessitu. Eeggadhu dubbii dharan murini ka Rabbi caalaa beeke murteeni. Ati manguddoo dubbii dubbattu kan jaarsummaadhaan waa araarsitu. Rabbi sii kennee hayyummaa tana haqa murteessii qormaanni ganaa. Jedhan nabiini bar hadiisaanii jidduu namaatti kan waa murtanii. Guyyaa qiyaamaa hunduun gaabbitu dallansuu Rabbii isa yoo argitu. Atiin naggaaddee meeshaa gurgurtuu jiruu guddisuuf yoo hundaa fiddu. Miizana kan kee dhiisin hidhinii waan badaas fiddee gaariin jedhinii. Ummata Shu'eeb Rabbiin balleessee kan miizana dhee bar haqii dhoksee. Addunyaa irratti Rabbiin adabee gorsee didniine kan daangaa darbee. Kan qotee bulaas daangaa eeggadhu daangaa dhiiburraa cimsii fagaadhu. Haqa namaatti daangaan darbinii narraa fudhadhu nan tuffatinii. Yaa Rabbii baay'atte miidhaanii rahmataa nuuf godhi rahmaani addunyaan guutamte zulmiini haqa fi dhabe bar miskiinni.